Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan Oromoo. Ashama harka fuuna isinan jedha warreen amantii biraallee. Har'a anillee kaameraa faarawaa kaameraallee naaf haarawaa inshaallah. Wanneen ol bahee barra yuutuubii kiyya isin beeksisuuf yookaan isin barsiisuu dhufe yuutuubiin kiyya bishuun damu'ee jira. Akka subscribe, like, share naaf goota barbaada. Akkasuma immoo akka na jajjabeessitanii jabaadhu akkanaan jettan barbaada. Yuutuubii didiqqaadha. Yuutuubii reefuu dhufaa jiru. Warreen yuutuubii qabdan osoo share, subscribe, like nu gootanii ana bichaa miti warroonni yuutuubii reef banataa jiru. Nama hedduutu jira. Kanuma like, share, subscribe gootanii odoo jajjabeessitanii ilmaan Oromoo odoo wal bira dhaabannee baay'ee namatti tola. Akka kiyyatti baay'ee natti tola. Like godhuun yookiin immoo share godhuun isaa nama hin kafalchiisu na fakkaate. Akkasitti isin jira. Yuutuubiin kiyyaa akkuma isinitti himee bishuun damu'ee jira. Akka subscribe, like naaf gootan barbaada. Koomentii bareeddu akka naaf barreessitan barbaada. Ayizoos jabaadhu akka naan jettan barbaada. Yoo isin na jajjabeessitanii kan taate viidiyoo babbareedduu qabadhee dhufa inshaallah. Akkasuma kanuma isinitti himachuu dhufee ilmaan Oromoo wal bira haa dhaabannu isinin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.